haadha akkasii jirti jettanii yaaddan garuu waggaa 6 fi biyya Arabaa deemtee intalli ishee jechuudha. Waggaa 6 qulqulluudhaaf biyya Arabaa turte intaloon isaanii. Garuu haati kun maal akka godhanii ijoollee 2 qabdi. Ijoollee 2 isaanitti kennite, dhiira tokkoof durba tokkodha kan isheen isaanitti kennite deemte. Dura ijoolleen kun akka ajaa'ibaa guddatu turan. Abbaan isaanii sirriitti galii qaba, haadhatu mana keessa taa'ee guddisaa bakka waan hunduu kan guutame ijoolleen guddatan hin jirani. Waan hunduu namaa mijatee toora akkatiin bakka akkanatti ijoollee guddatan turan. Mana barumsaa isaanii, uniformii isaanii, maali isaanii hundumtu sirreessite haadhatu guddisaa, abbaan sirriitti galiinsaa mindaan argatu guddaadha. Boodetuma akkanaan jiraatanii abbaan kun irraa boqate. Abbaan kun yeroo irraa boqatu laalaa gadura abbaatu hojjetaadha. Satu ijoollee kana sirriitti fataa godhee jiraachisaa ture. Yeroo abbaan kun irraa boqatu haati kun ijoollee kana faana rakkatte. Achi maal gootere kaatee biyya Arabaa deemuu barbaadde haadha isheetti kennite. Ijoollee kana akkoo isaaniitti kennite jechuudha. Achi gara biyya Arabaa deemte. Ijoolleen kun isheen deemte ammamuun baranne ji'a 3 caala mana barumsaa hin dhaabanii. Mana barumsaa dhaabsiste akkoon kun ijoollee kana akka isaan kadhatan goote jechuudha. Ajab jettu isma amolde baase allen denje. Achi ijoolleen kun hin kadhatu. Kadhaa jechuudha. Bakka jiru miti magaala keessa ijoollee argitaniitu yoo ta'e ijoollee daabboonaa biti jedhanii makiinaa jala fiiganii nama jala fiiganii fuuldura kee dhaabbatanii fa akkasii kadhatanii jiru miti. Akka kana ijoollee kana lamaan akkoon kun akkanatti ajajjee ganama bariidhaan waan ta'e waan nyaatamu wayitti kenniteetu barii sa'aatii 12 deemu. Ijoolleen kun kadhataa oolanii waan kennamee fi birrii maalii walitti qabataniitu namni moon azana galal ijoollee akkasii obbolaa ta'anii sanuu durbaaf dhiira ta'anii akkanatti ijoolleen yeroo kadhatan namni baay'een garaa laafa. Nama muraasa garaa jabaata baay'ee nama muraasa garaa jabaata malee namni baay'een ijoollee faana argu warri ijoollee faa qaban wishi maanii haadhan qaban abbaan qaban ijoolleen kun jedhaniitu hin kennu biran darban jechuudha. Akkanatti haati kuni akkoon kuni waggaa 6 qulqulluu ijoollee kana itti taphatte ijoollee kana akkanatti naannessite haatiin dawwalti bar bilbilti viidiyoodhaan. Egaa viidiyoodhaan ijoolleen kun jijjiirama agarsiisan akka durii miti. Ihuhuu qataa bulu daddaalachaan. Achi haati kun maalidha yeroo jettu dimimmisadha gara laayitii biyya keenyaa moo beektu miti galgala faa dawwalti mabiraatii biyya keenyaa faa beektu ibsaanii gahaa badaa miti hindu dukkana oformaa irraa kaasee beekaa nama galgala yeroo ta'u ibsaan hindu dukkana bifa ani guyyaattiin ifa alaatiin viidiyoo jedhee fi galgala keessan mabiraatiidhaan hojjete garaagara sinuu beektu. Haala kana lakki maal ta'ani ree waan ta'an ijoolleen ifadhaa dukkana ta'e dimimmisaa barii mabiraatii isaati duumessa isaati qaxxarseetti akkana itti shashawwaddi. Annaa haati ijoollee kun maal garuu haadha kooti kan jedhu maal kanarraa barumsa ijoolleen gorsamanii barannaa cufameera banameera kutaa meeqa darbineera akkas ta'an birrii haadhumatti ergiti. Birrii tokko iddootti ergitu hin qabdu si jammaree isatti ergite abbaan manaa ishee boqateera ijoollee makana akkoo isaanii haadha isheetti ergite. Haati kun birrii sanaanii iddoo dhaloota isaanii durii sana iddoo dhufanii amma magaala biraa jiraatu dhaloonni isaanii immoo iddoo biraa miti akkuma keenya jechuudha. Achitti mana 2 ijaarrataniif mana kifilii 4 qabu mana 2 ijaarrataniif birrii mucaa isaaniitiin jechuudha. Ijoollee kana mootti taphatanii akkanatti isaan barumsan baratiin kadhaa umarra ganama baanii galgala galu barii baanii galgala galu ijoolleen kun birrii fidanii booda ijoollettiin kun waan ta'e baqa wantini jennaan guyyaa wayii bahanii badan mana sana badanii sa'aatii 7 badanii dhabamanii barbaadanii immoo akkoon kun argatan kamta akka argatan hin beekamu. Booda namni ijoollee kana hordofu jira. Akkasumatti baqa mucaanii namuma ati kan kootiin jenne akka tasaa ta'e namni waa'ee ilaalu hin jiru. Mucaan kun kophee qulqulleessa ijoollee kana kan laale kophee qulqulleessa
ijoollee kan yeroo hundumaa ilaala achi maal godha ijoolleen bohaartii ala kana maal godha poolisiitti hime bakka mucaan kun bakka shakkii dhumaanii poolisiitti hime hordofeetu mana ijoolleen kun itti galan ilaaleetu achi ijoolleen kun akkamitti kadhatu mana akkanaa keessaa bahanii jedhe bakka poolisiidhaaf kenne. Achi poolisiin sa'a 48 keessatti kana ilaaluudhaaf haadha kana qaqqabe qorate bira ga'e haadha kana qorate jechuudha. Achi haati isaanii jirti, haati isaanii biyya Arabaa jirti. Biyya Arabaatti akka dhuftu godhamnaan haati naate waggaa 6dha. Guyyaa iyyuu ittiin kennine xob jennaa sinii dhufte. Yeroo dhuftu waan argite hin amanne. Ijoollee ishii hin amanne bakka. Hin naate waan gootu wallaalte maal akka jettu wallaalte. Haadha koo miti kun jette. Bakka amanuu dadhabde. Booda maallaqni kiyya hoo jettee gaafatte maallaqa maalii na biraa qabda hin beeku jedhan. Hin beekuudhaan poolisii dhiyaatanii ruchuudhaan hin beekuudhaanii siireesii daqqananii ani ijoollees kadhaattiin erginedhanii bakka hin ganan hin kaadan. Achi dhugumatti akka ijoolleen kun kakkadhachaa turanii sirriitti beekamaadha namni argaa ture. Isheenis biyya Arabaa dhaqxee maallaqa isaaniitti ergaa turuun fi ragaa hundumaa qabdi waraqaa qabdi. Eessa geessan irra birriin hin jiru. Akkaawuntii isaanii duwwaa homtuu hin jiru. Achi bakka qorannoodhaan mana 2 ijaarrataniif bakka dhaloota isaaniitti ish. Maallaqa isa kan shiitiitiin mana kana yoo ijaaranii ijoolleen kun waggaa amma kana hundumaa kadhataa turan yoo birriin isaanii ibsa jira. Ani hin kadhachiisne hin sakattaan abura hin dhabani bakka suruma achi qorannoo jabaadhaan haati kun maal godhu birrii ijoolleen kun kadhatan madaabaraa 2 godhanii akka birriin kun hin babbanne sirreessanii madaabaraa 2 godhanii lafa qotanii lafa keessa awwaalaniif mee fudhatanii deemuuf moo eessa geessuuf kan hin jedhu birriin fudhatame ol baamachuu dhagaa na dhibee bare inde na ajaa'iba bare besma beet birrii jaallachuu namaa fudhatee tiraafatee amma du'utti jechuudha jaalala birrii na kun hundumaa irraa keessatti rakkataniitu hin taane jaalala birrii irraa qabaniif ka'eetudha birriin sun lafa keessa argame birriin suni waggaa amma kana kan isaanis achi kireessanis fidan ijoolleen kun immoo midhaan iyyuu nyaatan quuftaniitu hin jiru akkuma ta'etti akkuma sareetti daddarbatame waan argatan nyaatu achi mana keessa televiziyooniin jira hin banamu biraati lakkaa'edhu bishaan illee jira bishaan iddoo biraati iddoo tola waraabamu ijoollee kana waraabsisu bakka siqaa ijoollee kana dhiisa fiilmii sinitti maara sinitti fakkaatamni kun isuma dhugaa yakkaan waggaan 18 haadha kanatti murtaa'e sinitti maara serious booda erga birriin kun argamee haati kun ijoollee kana akkana gochuudhaan murii isaanii malee mirgi daa'immanii hin falma waan ta'eef waanuma hundumaatiin wal qabatee haadha kanatti waggaa 18tti murtaa'e birrii kana haadha mani 2 ijaaraniiru miti mucaa isaaniitiif birrii isheen ergaa turteef waan hunduma ishii deebisan tilmaaman deebisanii ijoolleen kun garuu saayikolojiin isaanii baay'ee miidhame waggaa amma kana baranne waggaa amma kana akkanatti kadhaarra turanii ijoolleen kun immoo yaaliirra jiru hospitaala galanii jechuudha sammuun isaanii noormaalii akka ta'e achi keessaa bahanii akka bakka ijoollee fireeshin jirti miti akka xannatti akka deebi'anitti yaaliirra jiru haati garuu baay'ee lapheen ishee cabe dhugaa dubbachuudhaaf haati isaanii akkoon isaanii immoo waggaa 18tti murtaa'e kunis jira siniin jechuufan ajab jedhee dhaggeeffadhee waan kana jechuudha baay'ee na dhibe birrii mallee nyaatanii birriin kee hin dhume jechuullee wayya jedhee yaade bar amma ijoollee akkanatti taphachuurra ijoolleen akkuma ta'e ta'anii ijoolleen ishee baratanii fiillee maallaqni kee hin dhume to jedhamte tite kun uumaa miti garuu ijoolleen hamma kana hin baranne
ijoolleen miidhamte ijoolleen ganama qorraan galgala guyyaa aduu keessa oolanii bakka ijoollee magaala keessa argitamtu waa isaan fakkaata akkas fakkaatanii ishee eegan ijoolleen akkasana qabaxii ta'anii yookaas maal jedhamu kunuunsa ajaa'ibaatiin guddatanii akkas ta'anii ishee eegan jechuudha. Ani maanni kun dhuguma jechuun haadha ta'uu danda'u garuu birrii gaafa jaallatu namni birrii jaallachuun namni isaa du'aadha.